Dawaan qabne irraa waaqa guyyaati. Kan qabuus nama laatu kan qabne hiriira. Cunqursaasaa dubartii akka taatu. Cunqursaasaa dubartii akka taatu. Mata kooma bubbisa bishaan dullee isa jalaa nu dubbisa. Jaldeessa ooyiruu fixe irra goisa. Jaldeessa ooyiruu fixe irra goisa. Atuun dhiite galgala lukkalee mistijaam. Atuun dhiite hin deebine watannoo milasaam. Namni yaada ofii qabne waa hin namaa. Namni yaada ofii qabne waa hin namaa. Jenna fuulduratti. Rooba keessa ganamte ooyiruu mormaa haramte tabaroonte garayyuutu bakkayyuutu qaqqabamte. Ganamaa fi galgalaas osoo hin teenye ergamte. Oromoo waa qabne qaqqabamte har'ammoo rabbi hamde qaqqabamte. Wallisaa hirriraadha raabsaa herri diboota walliseera danfuune herri keenya diboota. Abdii irra qabnus dargaggoota abdii irra qabnus dubartoota. Iyyee jecha abbaan jechuudha. Lafa keenya fudhachuu nama keenya gabroomsu dhudhumnee dhaabamna malee hin bitamnu dhudhumnee dhaabamna malee hin bitamnu. Mata kooma bubbisa bishaan dullee isa jalaa nu dubbisa jaldeessa ooyiruu fixe irra goisa jaldeessa ooyiruu fixe irra goisa. Iyyee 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 dhichisa keenya kun. Waliin jiraachuudha akka isaa tahee jettee murtii keettee gaafa miila kan kee Oromiyaan geette firri firummaafuu bahee si simate alagaalleen ka'ee kabaja siif laate maarree Qamar Yuusuf baga keenya taate. Qamar ati bar ija Oromooti siin fagoo argine bakka nu eeganii ol si faana darbine leenca waltajjiiti kormee ilma aayyaa irra buburraaqxa akka waatii gayyaa. Bashaashni fuula kee ka arguuf hiixatan sirbi kee bishaani ka yaadaan miicatan dhaamsi kee ulee mucucaan bahanii ilkoota barakoo gubbaan of gahanii arjaa rakkoo namaa argaa hin dabarre baga otoo jirtu ijaan wal agarre. Aartiidhaan hin laafne qabeenyaanis cimte nama duuban hafne. Manguddoota Oromoo firaa irkoo dhaban hedduu erkisteerta galata siif qaban. Daa'imman haadhaa abbaan qabne ofitti fudhataa lubbuun kichuu meeqaa rakkoo siin furataa dargaggoo humna hin qabne barsiisuuf fiigdeerta hedduuf humna taatee rakkoorraa hiikteerta. Kilabii kubbaadhaa dirri dawatti uumtee gargaaruu keen beeka waa hunda isaa guuttee bakka murtaa'etti qonnaan bulaa Gujii isaan humna laafaa tiraaktera keeti kan qotuuf lafa. Gargaarsa Arsii keessatti gooteen dhagaheera adeemsi kee kun garaa na gaheera ka beelaheef laattee ka dhibameen yaaltee akka gama hundaan moonutti wal'aansoo qabaataa ta'uun kee gama tokkoon qabsoo bakka dandeettetti hamma humna keetii saba keetiif tumsuu qalbiin teesifeeti akka Oromiyaa guutuu harki kee wal gahu qabeenyi kee misee dacha dachaa ta'u. Garuu Qamar wanti as siif dhaamu saba ofis si aansee of keessaan si yaamu ba'aa inni jibbu gad jettee hin baatin waan Orom hin nyaanne atillee hin nyaatin. Waan guuttee mul'attuuf ija hundaa keessa xurii xiqqoonillee guutuu kee xureessa si waaman awwaadhu ergamtu ergaa geessi gadditus gammaddus saba keetti dheessi malee hirmii hin nyaatin kumaatamaaf malee kumaaf harka hin laatin. Nuuf dhaabbattee atuu nutti hin ustu garaa si jaalatu atuu jibban buustu tarii ilmi namaa waa balleessuun hafu balleessaa tolfataa as gaheera malee qulqullaaheen dhufu balleessitu amani amanamaa ta'uun maqaa kee kafani. Akka si beeknurraa bakka si eegnurraa mucucaatteen maqin gadda sabaan oolin cidha bulguun dhaqin jaalalli siif qabnu akka hin duunetti alaabaan siif baafne akka hin buunetti waa hunda wareegi Oromummaa cimsi kabajaaf jaalalaan Oromottuuf tiksi. Yaa ilmaan Oromoo obboleewwan tiyyaan ka jechuu barbaadu waan inni hin qabnen qamariin hin dhaadu dhugaa aanaa aanatu beekaa fi kabaja lammii lammitu eegaa fi. Diinni seenaa keenya dheessuun, gootaa hayyuu sabaa dhoqqee dibanii maqaasaa balleessuun kalee nu barate. Har'as yoo nu diiguuf albeesaa qarate, tarree isaanii galee harka dhahuu diddaa fi harkaa cabsa malee. Haqa sabaa dabsuun, seenaa Oromoo cabsuun, wal jibbisiisee garaa garaaf nahu diriirfachuu malee tooftaa isaanii ta'u. Diina waan gaarii keenya arguun feene, summii isaan facaasan fuuffachutti seene. Gowwaan ulee diinaa qabatee akka hin fiignee fi waan xiqqoon Oromoo akka hin diignee fi akka ormunimmoonee fi qilee nu naquudhaan, akka wal jaalannuu fi jibba san haquudhaan, akka gootaa hayyuun keenya hin xureessinee fi akka ilmaan aayyaa walirraan dheessinee fi dubbachuun qabuuree, yoo nuti wal jaalanne diinni waan dhabuuree. Kanatu na dubbise, dhugaa kanan hima. Hamilee argatu namni keenya cima. Artistii yoon jirree aartitu gu'aa fi aartii yoon jirre aadatu du'aa fi yoo aadaan du'e immoo hawaasni hin jiraatu. Artistoota keenyaaf kabajaan haa taatu. Siifis Qamar ulfinni haa ta'u, ilmaa ilmoo tee ulfinaan haa gahu. Manaa fi maatiin kee nageenyan dhabini, eegalli kee raawwii yaalteen dadhabini, raagnillee sin baasini onnee sabaa keessa. Waaqni siif haa laatu umrii harraagessa. Barreessee kan dhiyeesse weellisaa fi barreessaa Amaan Nyafarooti. Horaa bulaa, galatomaa.